Onso budeet specialisti wadhaansa fayyaa maatiiti. Asitti tuquran bassaa irraa iddoo kanatti affeeranii naasimadhaanii baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegtan. Hayyee mee eegaluudhaa fi tole mee isinirraa eegala doktor. Mee dhukkuba koronaa kana ittisuudhaaf hojiiwwan hedduu hojjenneerra. Hojii hojjennee kana xiinxallaarraa. Mee hojii hojjennee kanaan dura vaayirasichi kun maal akka fakkaataaru biyya keenya keessatti mee amma lakkoofsaan dabalaa ture. Asiin dura inumaayyuu haakimoota turraa haasaara malee dhukkubicha lakkoofsaan ganna dabalaaru arginee jedhaa ture imman. Amma lakkoofsi dabaluunis argaarra. Waa'ee kana mee xiinxallee tokko taasisaa. Baay'ee galatoome akkuma beekamu dhibeen COVID-19 koronaa COVID-19 kan jedhamu kun erga addunyaa irratti weeraraan labsame kaasee addunyaan guutuutti sodaa guddaarra ture. Kana qofaallee miti tatamsa'inni isaa haalli ittiin saffisaan uummata kana weeraraa ture sodaachisaa ture. Kana qofaa miti yeroo yoo hubanna ta'e ji'oottan muraasa dabarsine kanneen keessatti maaltu ture guyyaa guyyaan lakkoofsi nama dhibee kanaan qabamanii haga hin tilmaamne oliin baay'ee saffisaan daddabalaa dhufe du'aattiin isaa baay'ee galmaahaa ture. Kana qofaallee miti darbee bakka silaa sirni fayyaa hin daaqan jedhamne rakkoolee fayyaatiif hawaasni tokko irra rakkata jennee hin yaadne keessatti yeroo hedduu baay'ee kan dhiphataniitiin addunyaa guutumaan guutuutti jechuun ni danda'ama. Biyyoota lafa kanarra jiran mara lookdaawun godhee ture yookaan cufee ture. Sosochiin hawaasaa guutumaan guutuutti yeroo itti dhaabbatetu ture. Isa kana yoo ilaallu akka nama ogeessaatitti illee ta'e akka nama dhalataa biyya ardii Afrikaa fi biyya Itoophiyaa tokkootitti sodaan nuti irra ture wanni addunyaa kanarraase kun gara keenyatti gaafa dhufe maal ta'uu mallaka jedhu saniin yeroo jalqabarraa kaasee akkuma beekamu miidiyaaleen ogeeyyiin akkasumas namoonni dhuunfaa waan ofii danda'aniin dhibee kana labsii kana sirriitti baratamaa ture. Yeroo duraa ture sanii fi feeziin itti amma itti lakkoofsi kun dabale yoo ol bira qabdee ilaalte yeroo jalqabaa yoo argitee jiraatte xiqqoosii maaltu ture lakkoofsi COVID-19 kanaan namni qabamee akka biyya keenyaatti yoo ilaaltu baay'ee xiqqaa ture jechuun 2-3 akkas lakkoofsi xiqqaa tokkoon dabalaa ture. Yeroo sanittuu garuu dhaabbanni qorannoo ka fayyaa Ethiopian Public Health Institute ka biyya keenyaattis ta'e WHO'n yeroo sanitti illee tilmaamni isaanii maal ture hin dabala. Lakkoofsi kun hin dabala. Akka ogeessaatitti illee akka dabalu quba qabnaa jechuudha. Waan kanarraa ka'ee amma yoo ilaaltu nuun ajaa'ibsiisu jechuudha. Lakkoofsi amma dabalaa ture keessattuu torbaan darban kanneen keessatti lakkoofsi humnaa ol dabaluun isaa dhugaa haasa'uuf waan silaa odoo sodaannee ofirraa ittisuu qabaanna jennee waan goone san har'aan tana ofirratti argaa jirra jechuudha. Humna keenyaan ala akka bahaa jirullee baay'ee argaa jirra. Kanaaf dabaluun isaa ittuma fufa jedhee amana. Tole mee asirratti Dooktor Guddataan yoo kallattiidhaan jiraatanii isa asirratti jennee kana mee maal jedhu isaaniif kenname. Dooktor Guddataa akkam jirtu? Nagaa jirtanii? Fayyaadha akkam jirtu? Nagaa. Fayyaadha mee? Hayyee. Itti fufaa? Hayyee akkuma Dooktor Boonsoon kaase waa'een tamsaasa'inaa fi babal'inaa dhukkubaa vaayirasii koronaa 19 yookiin COVID-19 kun akka addunyaatti yeroo baay'ee guddatee piikisa jennu ga'edha. Ammi akka biyya keenyaatti garuu yoo ilaalle calqabaa kaasee hordofaadha jirra. Amma isa duraarra dabalaa jira jechuudha. So inni kun immoo mala dha'iinsa yookiin immoo tilmaama gara fuulduraa haalli vaayirasii kana biyyoota Afrikaa keessatti specifically biyya keenya Itoophiyaa keessatti maal ta'a jedhamee dhaabbileen garaagaraa kan biyya keenyaas kan biyya alaas wanti kaan ni jira. Kanaan yoo ilaallu akka dura torbeewwan lamaan dura haalli itti eegame yookiin haalli mul'ateef haalli tilmaamame ebiit gadi bu'ee ture. Haa ta'u garuu haalli ammarra jiru haaluma WHO'nis haa ta'u EPHI Ethiopian Public Health Institute tilmaametti
dhufaa jiraachuusaa wanta agarsiisu. Isa kana immoo akka ogeessaatti ni beekna jechuudha. Hawaasni keenya yeroo sanatti akkasitti hubachuu haa baatanii malee amma wanta dura tilmaame sana ta'aa jiraachuusaa fi gara sanatti deemaa jiraachuusaa kan agarsiisudha jechuudha. Haa ta'uyyuu malee haala amma argaa jirru egaa dhukkubni kun feezii 4 qaba jedhameetu yaadama. Inni calqabaa index case yookiin introduction phase wanta jedhamutu jira. So inni kun keeziin tokko bakka ta'etti argama. Sanaan wal qabatee dhukkubni kun daddarbaa waan ta'eef kallattii garaagaraatiin bakkee ta'etti hin daddarbaa hawaasa muraasa tuqaa. Inni kun feezii lammataa yookiin localized transmission bakka jennutti jechuudha. Inni kun 2-3 darbee kan mul'ataa ture jechuudha. Amma garuu edda torbee kana torbee tokko asitti yoo ilaalle guyyaa 3 yoo ilaalle dabalaa deemaa jira jechuudha. Dabilii ta'aa jira jechuudha. Kun gara feezii isa sadaffaatti ce'uudhaaf jiraachuu keenya agarsiiftudha jechuudha. Haa ta'u garuu kun maaliif akka dura WHO'n yookiin EPHI tilmaametti deemuu dide inni jedhu meebii gara boodaatti itti dhufuu dandeenya. Garuu garuma sanatti deemaa jiraachuu keenya agarsiisa. Kanaaf ammallee of eeggannoo cimaa karaa hawaasaa, karaa dhaabbilee fayyaa, karaa hooggansaa godhamuu akka qabu waan agarsiisudha. Wanta baay'ee nama ajaa'ibuu miti jechuudha. Tole mee achumaan Dooktor waan gaaffii hawaasnis kaasaatiin jiru isiniif gaafadha. Oromiyaa keessatti hangi ibsamaaru kaleessa 22 haa ta'u malee iddoo tokkotti kan baay'inaan argame naannoo Mugaritti. Haa ta'u garuu walumaa galatti akka Oromiyaatitti qorannoon taasifamaaru gayaadhaa biti. Kanaaf xiqqaate malee dhukkubichi hawaasa keessa jiraachuu dhabeetii biti kan jedhamu jira. Mee qorannoon sun xiqqaachuu irratti mee qorannoon akkaataa ittiin adeemsifamuu irrattis yoo yaada qabaattan ifa osoo gootanii. Eeyyeen sirriidha. Akka Oromiyaa qofas osoo hin taane akkuma biyya keenya Itoophiyaatti yoo ilaalle teestiin nuti gochaa jirru yookiin qorannoon dhukkuba kana mirkaneessuudhaaf hawaasa keessa sirriitti galeera hin galle jennee qabatamaan akka dubbachuu dandeenyutti gochaa jirru gaadha jennee dubbachuu hin dandeenyu jechuudha. Haa ta'uti yeroodhaa yerootti fooyya'insa agarsiisa. Garuu immoo kana caala cimee itti fufuu qaba jechuudha. Akka Oromiyaatti yoo ilaalle akka biyyaatti amma yoonaatti amma kaleessaatti teestii 1,106 dalagame. Sana keessaayyuu dhukkubsataan yookiin immoo namni vaayirasii COVID-19 kanaan qabame 1,063 kan adda bahuu danda'e. Akka Oromiyaatti garuu teestii 8,000 hin caalle jechuudha. 7,000 fi wayiidha kan qoratame amma kaleessaatti kan hin arge yoon ragaa yoon ragaan koo sirrii ta'e jechuudha. So kana keessaa agan ragaa harkaa qabutti nama 67 akka Oromiyaatti kan adda ba'e ta'uusaa dha odeeffannoon kaleessa ba'e kan agarsiisu. Inni kun immoo bakki itti qorannaa dhukkuba vaayirasii kanaa Oromiyaa keessa jiru baay'ee murtaa'aadha. Bakka qubaan lakkaa'amudha. Uummanni Oromiyaa immoo akkuma beekamu uummata biyyattii walakkaa ta'a jedhamee yaadama. Gara miliyoona 40 aga 50 ta'a jedhameetu yaadama. So uummata amma nagahuuf teestiin 7,000 qofti amma yoonaatti hojjetame baay'ee gadi bu'aadha jechuudha. So inni kun homaayyuu jechuu nu hin dandeessisu. Haa ta'u garuu calqabarraa kaasnee yoo ilaalle guyyaa guyyaatti torbeetti fooyyeen jira jechuudha. Haala ittiin bakka qorannoo godinatti akka jiraatu gochuu irratti hojiin hojjetamaa jiru karaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa fi karaa mootummaa wanta nama jajjabeessu. Garuu immoo kana caala babal'achuu haaluma lakkoofsa uummata keenyaa fi haala teessuma biyyattii yookiin naannoo keenyaatiin wal simeen daran yoo babal'ate yeroo san fiigarii yookiin lakkoofsa nama dhukkuba vaayirasii kanaan qabamee hawaasa keessa jiru dubbachuu dandeenya jechuudha. Amma garuu
bakkootuma akka hotspot shakkamaan tokko yookiin namoonni calqaba tuttuqii qaban illee itti argaman sana booda immoo warri immoo kontaaktii isaanii ta'an itti argaman fi warra high risk jedhamee adda bahe travel history kana warra qabanidha baay'een. Still namoonni imalas hin qabne tuttuqiis hin qabne argamaa jiru. Garuu inni kuni haala naannitti qabatamaadhaan mul'isa jechuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf kun lakkoofsa baay'ee xiqqoodha. So kanaa ol guddisnee hojjechuun nurra jiraata. Yoo kana goone haala ittisa isaarrattis to'annoo isaarrattis ragaa qabatamaa hawaasa keenyaaf eerree qabatamaadhaan jijjiirama fiduu dandeenya jechuudha. Haga kana goonetti garuu xiqqoo ishiin ulfaata jechuudha. Tole haalli qabiinsaa dhukkubicha kanaaf taasifamaa maal fakkaata osoo maal ta'e kan jedhu booddeetti dhufna waan ta'eef eenyu akka qoratamuu qabu amma namoota shakkamaniif namoota tuttuqaatii qabaniin alatti akkamiin deemneetiin sakatta'insa yookaan qorannoo koronaadhaaf taasisuu qabna kan jedhus booda irratti yaada kennuu maltu mee kanaaf Dr. Boossatti dhufa. Dhukkubicha kana yeroo ammaa kana lakkoofsaan hammana namni dhibame namni dhukkubsate yookaan namni irraa dandamate jennee ibsaatiin jira. Lakkoofsi kun hanga vaayirasichi biyya keessa jiru agarsiisuu danda'a akkaataa amma Dr. Guddataanis kaa'een. Namoota shakkamaniif namoota seenaa biyya alaatii dhufaatii qabaniif namoota tuttuqaatii qaban qofa irratti sakattame malee keessarraa kan sakattamee hin jiru. Nama 90 wayii keessaa immoo namni gara 60 wayii eessaayyuu kontaaktii kamiin yookaan tuttuqaatii eessaa akka fides hin beekamnetu jira. Kanaaf sadarkaan % 50 ol namni tuttuqaatii hin qabne vaayirasii irratti argamaa jira. Kanaaf vaayirasichi kun biyya keessa hanganaan jira jenneeti ibsuu dandeenya qorannoo kanaan. Galatoom Dr. Guddataan illee sirriitti ibsee jira. Like amma yoo fudhannee jira biyya keenya keessatti ammaayyuu deelii guyyaatti jechuudha. Namoota 10,000 gadi teestiin guyyaa godhamaa jiru jechuudha. Kanaan alatti immoo akka amma agarsiisaa jiru kun feeziin nurra jiru illee xiqqoosii sanirra darbee jira. Kanaan dura amma imported case inni akkasitti of laalaa turre. Qopheessinee turre. Of qopheessaa turre. Kanaaf wanni godhamuu qabaatu maal ture yeroo sanitti namoonni ogeeyyiin illee qaamni garaagaraa illee warri deeggarsa godhan illee maal jedhaa turanii wanni kun alaa seenaa jira waan ta'eef dhorgaa like injiramte look gochuu bakka san bakka ittiin hin seenamu jedhu san cufuu ture. Akka biyya alaatti namni hin dhufne yoo dhufan immoo bakka murtaa ta'etti isolate ta'anii akka hordofaman tested akka ta'an haala san ture. Aga ammaatti feesiin baay'een ture fokas irra godhamaa ture maali? Namoota waan akkasirraa walabarraa ta'an irraa wanni akkanaa kan hin dhufa jedhee tilmaamaan ture jechuudha hawaasni. Immoo dhiyeenya kanarra wanni argaa jiru maali? 50 miti haga 70-80% bakka tokkotti yoo keeziin kun argamu warra tuttuqaa hin qabnee fi warra deemsallee bakka garaagaraatiin namoota waliin qunnamirraa argamaa jira. Maal jechuu kanarraa amma yeroon itti community transmit godhaa jira. Hawaasa keessa hawaasni walii dabarsaa jira, walii gumaachaa jira yeroo jenne kanarratti maybe amma dhugaa illee haasa'uuf bareeda kaka'umsi jiru baay'ee bareeda. Fakkeenyaaf teestiin bakka garaagaraatti banamaa jira. Yoo xiqqaatee jechuu godina tokkorratti bakka tokkotti ni argama yeroo ammaa kanatti kana qofaallee miti lakkoofsi guyyaa guyyaan teesti ta'ullee daddabalamaa akka jiru agarsiisa garuu kun gahaa miti lakkoofsi amma riippoortii ta'u kun gahaa miti jechuudha osoo baay'ee teesti goone baay'ee akka arginu quba qabnaa jechuudha osoo kumaatamaan kumoota dhibbaan guyyaa kana teesti ka goonu taane lakkoofsi bakka biraatti argaa jiru kun argamuun isaa hin ooluu jechuudha. Kana qofaallee miti fakkeenyaaf amma gara Finfinnee fudhattee jiraatte baay'een namoota amma dhibee kanaan qabanii achi gabaasni isaa ka jiru. Warra jiran kana keessa dhibbantaa 50 ol warra tuttuqaatiin fi travel history hin qabne amma karaa sa'aatii kana jiru. Maal jechuu kana jechuun hawaasa naannoo san jiru kamiyyuu teesti gochuun dirqama isa in spite of wannoo isaa hin jira miti shakkii qabdu lafa keette nama kamiyyuu teesti gochuun dirqama si ta'a jechuudha yeroo kanatti. Kanammoo hawaasni kana understand. Aniyyuu teesti ta'a jedhee aniyyuu of check gochuu qabaadha jedhee of amansiisuu qabaata. Even kana qofaallee miti namoonni amma teesti godhuuf qopheessaniyyuu sa'aatii meeqatti argataa jiranii isolation keessa turanii yookaan immoo bakka itti turmaataa san turanii guyyaa meeqatti teestiin fudhatamaa jira. Guyyaa meeqatti deebi'eetiin immoo gabaasni kun godhamaa jira. Kana yoo jettee xiqqoosii ammallee hanqina jira jechuudha. Kanaaf dabaluu qabaata
wanni dabalu kun immoo maaliif tokko waan jiru san gaafa biraa namoota dhukkubsate keessummeessine namoota baay'ee rakkatanii fi oligaffii gurra amma test geenne odoo hawaasa baay'ee guutumaan iskiriin kagoonu taane yookaan immoo test kagoonu taane tokko aga tokko waan kan akka inni lookalii community keessa akka inni transmitin goone ittisuudhaaf bakka guddaa qaba jedhee amana. Ammatti garuu gahaa miti. Tole mee amma Dooktor Guddatatti hin deebi'a. Dooktor tajaajilli idilees jira. Dhukkubni koroonas akkuma bifa weeraraatiin ka'e kanas xiyyeeffannaadhaan bifa labsiitiin hojjetamaa jira. Hospitaalonni hedduun dhukkuba koroonaadhaaf yookaan tajaajila dhukkuba koroonaatiif qophii taasisaatiin jiran odeeffannoos jira. Dhimma kana booddas Dooktor Boonsoonis irratti yaada kenna. Mee tajaajilli idilee hoo amma dhukkuba kana caalatti wanti hammeessaa yookaan du'aatiidhaaf geessa dhukkuba miiltooti. Dhukkuba miiltoo kana yoo yaaluu baanne dhukkubicha koronaa kana qofa faana yoo dhoofne miidhamni biraa hin dhufu isa kana irratti mee waa yaada kennitan. Hayyee gaaffii ka'uu qabudha. Egaa akkuma tu jettee dhukkubni koronaa vaayirasii koronaa kun tasa nutti dhufe. Dhukkubni kun dhukkuba daddarbaa yoo to'atamuu baate yeroo gabaabaa keessatti hawaasa bal'aa waliin ga'ee dinagdee irratti fayyaa irratti fi waan garaagaraa irratti miidhaa guddaa qaqqabsiisuu danda'udha jechuudha. Biyyattii irratti akka dhuunfaattis akka hawaasaattis akka biyyaattis jechuudha. Haa ta'u immoo malee yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti dhukkuboonni daddarboo hin taane yookiin dhukkuboota qancaraa jedhaman kan akka chronic disease fakkeenyaaf dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba tiruu, dhukkuba sombaa, dhukkuba HIV, dhukkuba dhiibbaa dhugaa fi kan kana fakkaatan jiru jechuudha. Biyyoonni guddachaa jiran yeroo ammaa kanatti waa lamaan miidhamaa jiru jechuudha. Inni tokko dhukkuboonni daddarboo akkuma jiranitti jiru. Inni lammataa dhukkuboonni isaan kun immoo haala jireenya keenya irraa ka'uudhaan garmalee dabalaa jiru jechuudha. Akkuma gara biyyoota guddataniitti babal'achaa jira jechuudha inni kun. Kanaaf yeroo ammaatti yoo ilaalle miidhaan yaalii dhabuudhaan dhukkuboonni daddarboo hin taane yookiin dhukkuboonni qancaraan biyyattii irratti fidan gama hawaasummaatiin, gama dinagdeetiin, gama dhaabbilee fayyaa irratti illee inni kun baay'ee cimaadha jechuudha. Kanaaf wal bira qabnee ilaaluun dirqama jechuudha. Even kan isa kanaa caaluu danda'a jechuudha. Daddarboo haa ta'uu baatu malee lakkoofsi dhukkubsattoota dhukkuba qancaraa kanaa biyyattii keessa jiran baay'ee bal'aa guddaa waan ta'eef dhukkuboonni kun yoo hordoffiin isaanii yaaliin isaanii addaan cite dhukkubni itti hammaatee mana isaaniitti du'uu danda'u yookiin immoo yeroo itti hammaate dhufanii yaalii sanaaf immoo qarshiin bahu yaalii sanaaf qabeenyi bahu daran baay'ee ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf lachuu wal bira qabnee ilaaluun nurra jiraata malee miidhamnii fi gaaga'amni yaalii dhabuu dhukkuba qancaraa yookiin chronic diseaseedhaan dhufu yaalii dhabuu haadholiif daa'immaniin dhufu biyyattii irratti dhiibbaa guddaa fiduu kan danda'udha jechuudha. Kanaaf innillee attention yookiin xiyyeeffannaa guddaa barbaada jechuudha. Tole mee xiyyeeffannaa nuti kenninuuf maalidha kan jedhu kanas isinii bulchee booddeetti dhufna waan ta'eef mee haaluma kanaan dhimma kanarratti mee wanta amma argineerraa odeeffannoo hin qabu hospitaala tokko tokkorraa xiinxallii taasise yookaan sakatteessa taasiseen baatii kanneen keessatti dhukkuba koronaadhaan namni du'e nama 8 kan beekamu kan hin beekame jechuudha. Garuu dhukkuba kanaan alatti yookaan dhukkuba qancaraatiin dhukkuboota adda addaatiin namoonni guyyaa 7 keessatti du'an hospitaala tokko qofa lakkoofsa nama koronaan du'e kana oli. Garuu tajaajilli otoo argatanii du'aatii isa irraallee hambisuu danda'ama. Dhimmi kun hoo mootummaan irratti xiyyeeffachuun qabu dhukkuba koronaadhaaf kennee cillaanfannaa gara dhukkuba koronaatiif qofa kenneen booda miidhamni dhufee balaa biraa nutti fiduu kan jedhu irratti kaase.
Baay'ee galatoom. Dhugaa wanni amma baay'ee kanaan dura nu sodaa kennallee ka ture isa kana ture. Seenaa irraa yoo kaa'e fakkeenyaaf biyyoottan Afrikaa kanaan dura weerarri dhibee garaagaraa isaan mudate yoo duubatti tirees gootee yoo ilaaltu mootummaas ta'e hawaasni yeroo sanitti weerara dhibee beekamisaniin ka godhameen weerara san haga tokko ofirraa ittisuu danda'anii jiran. Gidduu san keessatti garuu neglected case kan jedhan fakkeenyaaf dhibee amma miiltoo jenne kanni kana waa irratti focus hin godhiniif hubaatiin dhibee collateral dhibee amma miiltoo kanniin ka gahee fi ka dhibee weerara saniin gahee wal bira qabdee ilaalte dachaa lamaan caala ture. Dhibeen duraa ka ruutiin ka ta'e sunniin jechuudha. Kanaaf amma biyya keenya irratti illee yeroo jalqabaa kanarratti maaltu ture tokkoffaa hawaasni keenya yeroo jalqabaa san hubannaan kenname injiraa miti dhibee irraa of ittisaa fageenya akkas godhadhaa walitti dhiyaatina harka waliin tuqinaa sababa akkas jedhame kana kun dhaqqabee ture hawaasa keenya bira jechuudha. Gaafa san maaltu ture hawaasni keenyas yoo kana goone yoo kana goone dhibee kana ofirraa ittifna kaan immoo ka jedhu saniif saayikooloojikaalillee of hin qopheessine ture. So sa'aatii san duraarratti maarchirraa eegalee jechuudha. Ji'oota sanirraa as eegalee filoon yookaan immoo baay'inni namoota dhibee garaagaraatiin hospitaala keessa yaalamanii baay'ee gad bu'ee ture. Hin dhufu ture namni baay'een jechuudha mana hospitaalarraa hafanii turan. Sababa kanaan essential service kan jedhamu tajaajilli silaa hospitaala keessa godhamu baay'een gad bu'ee ture. Garamitti deemamaa ture gara yaala balaa tasaa yaala hatattamaa waan akkasii sanniin irra qofa fokas ta'ee tajaajiloonni gad bu'aniiti. Sababa kanaan amma yoo fudhanne dhugaan ati jette sun jiraa jechuudha. So hospitaala tokko keessatti yookaan immoo buufata naannawa muraasa tokko keessatti lakkoofsi du'aatii namaa ka COVID irraa baay'achuu ni mala. Isa kanaaf anillee dhugaa arge tokko wanni namallee jajjabeessu waan jiruuf isallee dhugaa bahuun dirqamata. Tokko gaafiin jalqaba ture keessattuu yoo gara dhibee COVID ittisuu kanarratti isolation centerii nu barbaachisaa bakki namni itti quarantine ta'u nu barbaachisaa. Treatment centeriin immoo COVID kanaaf isa ittisuu qofarra miti yoo dhufe hoo maal goona kan jedhu kanaaf treatment centeriin nu barbaachisaa. Kana jedhamee gaafa banamu ogeeyyiin haga danda'ame maal godhame bakka centeriin sun itti banamu sanirratti bakka lamatti qoodamanii isaan kun essential service hospitaala irraa bahisan bakka biraatti akka tajaajilamu buufataaleetti akka tajaajila godhan wanni akkasii sunniin kan yaalame tura. Garuu maal yeroo rakkooleen jiru amma fakkeenyaaf treatment centerii waan baay'een kenna yoo ka fudhattu ta'e primary hospitals kan jedhaman hospitaalota sadarkaa gadi aanaarra jiran irratti baay'een isaanii kabanaman akka biyya keenyaa kanatti jechuudha. Bakka san sarvisii kan yeroo tokkoon shift gootee bakka biraatitti handil gochuun baay'ee ulfaata ture. Maal jechuu barbaadeet exactly waan hospitaala san keessatti godhamu san buufata keessatti yeroo tokkoon gochuun dhiibuu ni mala. Sababa kanaan dhibaatiin gaheera. Haqni jiru jiraa jechuudha. So wanni guddaan jiru maal wal deeggaruun bakka kanatti baay'ee barbaachisaadha. Neglected ta'uun qabaatudha. Hawaasni keenyallee waan kana beekuun dirqama itti ta'a jechuudha. Buufataaleen keenya tajaajila barbaachisaa ta'e kana dura kennan itti fufuu qabaatanii jedhu. Day and night waan godhaa duran haga danda'ameen of eeggannaan godhamu akkuma itti fufuutti ta'e garuu mootummaan xiyyeeffannaa baay'ee itti kenne gad bu'anii faana oolanii sarvisii jiru kana kafar gochuuf baay'ee hojjetamuun dirqama ta'a jechuudha. Haa ta'u garuu waan jiru fakkeenyaaf humna guyyaa tokkotti hospitaala lama ol faana ijaaruun hin danda'amu. Wanni jiru nama keenya du'aa irraa hambisuuf xiqqoosii maal xiyyeeffannaa barbaachisa malee I think yeroo tokkoon seetaappii gurguddaa kanneen establish goone wanta kanneen successful taana odoo hin taane namni akka tajaajila argatu garuu gochuun ni danda'ama. Push gochuun ni danda'ama. Dhiibuun ni danda'ama. Bakka tajaajila kanaan gahuun ni danda'ama. Namni du'uun qabaatu jechuudha. Haadholiin du'aa jira nama fakkeenyaaf. Kanaan dura sadarkaa du'a haadholii hambisuurra dhiibamee as gahamee ture. Xiyyeeffannaa guddaa waan qabuuf jechuudha. Adhaan tana garuu bakka itti tajaajila xixiqqaa fakkeenyaaf namni obbaatiin haftee maal ta'e bakka tokkotti dhugaatii dhagaa jiru pirosiijarii xiqqoo hojjetamee nama sila lubbuu baraaruu danda'amu bakka itti waan hojjetamu waan hin jirreef sadarkaan qophii tajaajila fayyaa dhaabbata naannoo san jiran waan gahaa hin taaneef yeroon akkasii haga eeggatanii bakka biraa bakka fagoo dhaqanii itti yaalaman
gadi bu'aa ta'uu irraan kan ka'e hubaatiin akkasii dhaqqabee jiru kun alarming kun sirriitti nu barsiisuu qabaata. I think xiyyeeffannaan COVIDiif kennine dhibee kaawwaniif qixa kenname indoom sirriitti caalatti kenname tajaajila kenna persist goone kaanitti immoo ceehuu qabaanna kan jedhu yaada qabaanis. Tolemi Dr. Guddataa Yuunivarsiitii Amboo akkasumas hospitaala Amboodhaa hoogganaa olaanaadha. Mee hospitaala keessanirraas muuxannoo qabdan nutti himtaniitiin osoo maal godhameetiin dhukkuboota miiltoo kanas bifa idileedhaan bifa akkuma asiin dura hordoffii gaarii qabuun gam tokkoon koronaa irratti gam tokkoon dhukkubuma idilee yaaluu irratti hojii akkamii osoo hojjetame mootummaan osoo maal irratti hojjete kan jedhu kana yaada irratti nu kennitanii yeroo biraa immoo mootummaanis dhimma kana irratti qaamni ilaallatu dhufeetiin keessattuu hospitaala gurguddaa kanneen akka Adaama dhukkuba koronaa itti wal'aanuudhaaf taasisuun mannaa isa dhukkuboota kaan idilee irratti wal'aanuun osoo jedhame kan jedhanii ogeessonni irratti kaasanis jira. Dhimma kanas isaan kaasuu danda'u. Isin mee osoo maal ta'e kan jedhu irratti yaada irratti osoo nu kennitanii. Eshi akkuma Dr. Boonsoonis kaasee yaalii itti fufinsa yaalii dhukkuboota qancaraa kana yookiin immoo non communicable disease edda dhukkubni vaayirasii koronaa kun dhufe dhaabbilee garaagaraa irratti aga addaan cituutti gahee jira quba qabna iddoolee tokko tokkotti immoo gadi bu'iinsi gadi bu'ee jira. So inni kun waa sadii irraa maddanii akka hubannoo keenyatti gara experience keenyatti toon dhufiini waa sadii irraayyuu. Inni calqabaa mootummaan yeroo hundaa yookiin immoo biiroon ministeera fayyaa biyyattii fi akkasumas biiroon eegumsa fayyaa naannolee qophii ta'anii taa'uu qabu jechuudha. Namoonni sagantaawwan kana irratti ramadamanii akka hojii idilee isaaniitti hojjechaa jiran jiru jechuudha. Kanaaf har'a koronaatu dhufe boru wanti biraa dhufuu danda'a jechuudha. Yeroo dhukkubni tasaa yookiin balaan tasaa tokko uumame yaaliin dhukkuboota biroo yookiin essential service kan daa'immanii haa ta'u, kan haadholee haa ta'u, kan dhukkuboota daddarboo hin taane haa ta'u, kan baqaqsanii yaaluullee haa ta'u, inni kun haala itti fufinsa qabuun haala waliin qindaa'ee hojjetamuu danda'u irratti hojjechuu irra ture jechuudha. So inni kun gaaffii guddaa ture jechuudha. Lammanni inni ture maa inni karaa dhaabbilee fayyaati. Dhaabbilee fayyaa kun ogeessota faanas wal qabataa, hooggantoota faanas wal qabataa. Inni kun maa inni yoo dhaabbileen ministeerri fayyaa biyyattii feel godhe silaa biiroon eegumsa fayyaa naannolee take over gochuu qabu. Isaan immoo gaaffiin akka hin uumamneef dafanii gara tarkaanfii fudhannootti galuutu irra ture. Yeroo isaan kun feel godhan immoo dhaabbileen fayyaa innaa jennu hospitaala ta'uu danda'a, buufata fayyaa ta'uu danda'a. So isaan kun haala ittiin tajaajila fayyaa itti fufsiisuu danda'an irratti mari'atanii murteessuutu irra ture jechuudha. So inni kun bakkee garaagaraatti hanqina agarsiiseera jechuudha. Inni sadaffaa hawaasumarraayyuu jechuudha. Hawaasti hubannoo gahaa dhabuurraan kan ka'e akkasumas immoo oduuwwan hin malle hawaasa keessa faca'an burjaaja'iinsa uumamaa turanirraa kan ka'e sodaateera jechuudha. Gara dhaabbilee fayyaa dhufee yaalamuudhaaf idduma jirutti illee sodaateera jechuudha. So isaan kana sadan irraa madde jechuudha. So inni kunis informationii yookiin immoo hubannoo mirkanaa'e qulqullaa'e kan kennuu qabu qaama mootummaati jechuudha. So isaan kun karaa sanaan feel godhaniiru. So isaan kana sadan irraayyuu jechuudha. Erga jennee garuu gara fuulduraatti inni kun barnoota nuu ta'uutu irra jiraata, muuxannoo nuu ta'uutu irra jiraata. Gara fuulduraatti garuu dhukkubeen biraa yookiin balaan tasaa kabiroollee dhufuu jaa danda'aniif haala kanaan qophaa'utu nurraa eegama jechuudha. Gara hospitaala keenyaatti yoo dhufne keenya fooyyee qaba jedheetan yaada. Amma danda'ametti gaafa
keeziin koronaa vaayirasii biyyattii keessatti mul'ate kaasee maneejmentii faana mari'achuudhaan akkasumas ogeessota faana sadarkaadhaan mari'achuudhaan haala ittiin koronaa ofirraa qolachaa yaaliiwwan biroo itti fufinsa qabaatan irratti hojjechaa turreerra jechuudha. So isa kana nuti paralaliidha jechuudha calqabaaf kan murteessine. Osoodhuma kallattiin gaaraan kaamin haala kamiin itti deemna isa jedhu haala ittiin tiraajii yookiin bakka ittiin adda baay'insa sakatta'iinsa gaggeessanii namoota shakkamoo ta'uu danda'an adda baasanii qobaatti amma qorannoon dhufutti tursiisan fi yaalan akkasumas immoo tajaajila idilee haala ittiin paralelii itti fufsiisuu dandeenyu irratti garuu immoo haala dhukkubicha hin babal'isneen mari'annee ogeessota faana qaama bulchiinsaa faana itti deemaa turre jechuudha. Sadarkaadhaan jechuudha. So kanaaf koronaas calqabumarraa kaasee otoo gubbaadhaallee gadi qajeelfamne hin dhufiin itti deemaa turre. Paralelii immoo dhukkuboota sanas amma danda'ametti yaalaa turre jechuudha. Garuu yeroo kana goon chaalenjiin garaagaraa hin jiru jechuudha. Chaalenjiin inni tokko ogeessumtuu hubannoo gahaa waan hin qabneef rizistaansiin hin jiraata jechuudha. Karaadhuma ogeessaallee xinnoo ishii hubannoon maaliif tireeningiin kenname hin jiru. Dhibeen kun tasa dhufe soo namni immoo dhugumas isaanis sirriidhuma. Maaliif ogeessi fayyaa calqaba bararamuu qaba. Edda ogeessi fayyaa bararamee isa kaan yaala waan ta'eef. Soo sanaan wal qabatee paralelii innaa deemsisnu tarii namni dhukkuba kana vaayirasii kana baatee dhufu nutti dabarsuu danda'a yookiin immoo dhukkubootuma biraallee dhukkubsatoota biraallee faaluu danda'a wanti jedhu tureera jechuudha. So isa kan suuta furaa deemneerra jechuudha. Inni lammataa hawaasuma jechuudha. Otoo sarvisiin jiru holola adda addaa oofamuun yookiin immoo oduu qabatamaa hin taaneen haalli itti dhaabbilee fayyaarraa fagaatan jira jechuudha. Haa ta'uuti garuu akka hospitaalaatti muuxannoo gaariidha jennee kayyaan achumatti paralelii deemsisuu yaaluun keenya with all the risk gaarii ture hubannoo sama danda'ametti hatattamaan otoo training packagein gubbaadhaan dhufin achumatti ofuma keenya uumuudhaaf yaalleerra jechuudha. Barataadhaafis ogeessaafis hojjettoota supportive ta'an yookiin technical staffiidhaaf illee amma danda'ametti uumuu yaalleerra jechuudha. Inni sun gaadha jechuu keenya odoo hin ta'in somehow tasgabbaanii of qopheessanii yaalii isaanii akka kennan gargaarsa tajaajilamtootaaf kennuu qaban akka kennaniif wanti yaalii goone jira. Boodarra garuu qajeelfamnis biroo eegumsa fayyaa Oromiyaa irraa dhufee gara taaks foorsii godinaatti dabalamne haala ittiin yaalii koronaa sana yookiin bakka isolation achitti qopheessine san achi baasnee gara Yuunivarsiitii Amboo Damee Awwaarotti akkasumas buufata fayyaa magaalaa keessa jirutti haala ittiin adda baasnu bakki itti yaalanis immoo akkasumatti akka adda bahu kallattii taa'een gara sanatti deemne jechuudha. Garuu ammayyuu haalli sakatta'iinsa dhukkuba koronaa fi haalli yaalii immoo yaaliiwwan bu'uuraa yookiin tajaajila bu'uuraa dhukkubsatoota garaagaraatiif kennamanii cimee itti fufee jira jechuudha. So kun atiin gara fuulduraatti daran cimsinee fooyyessinee kan itti deemnu ta'a. Warri kaan illee akkasuma jechuudha. Gara gaaffii isa lammataa kaastetti yoon dhufu dhugumaa dhaabbileen gurguddoo ammas kan itti amannu dhaabbileen gurguddoon yaaliidhuma idilee osoo itti fufanii gaariidha jedhee yaada. Haa ta'u garuu ogeessonni gurguddoon dhukkubni kun egaa yoo dhufe dhukkuba kaan illee dabalate dhukkuba kaan miiltoo qabatee illee dhufaa yookiin warra dhukkuba miiltoo qaban illee qabuu danda'a waan ta'eef yaaliin isaa immoo ogeessa muuxannoo fi barnoota gahaa qabu barbaaduu waan danda'uuf ogeessota kana hospitaalonni ciccimoo kan akka Adaamaas ta'uu danda'a kan akka Black Line ta'uu danda'a yookiin Saint Paul ta'uu danda'a isaan kun ogeessa gumaachanii bakka yaalii koronaa garuu addatti bahee haala sanaan osoo deeme ogeessi mana sana keessa jirus tasgabbaa'ee yaalii barbaachisaa dhukkubsataa isa kaaniif kenna
So inni kun dhukkubsatoonni yaalii isaanii malu psychologically, medically treated ta'anii akka galan godha waan ta'eef inni kun baay'ee murteessaadha jechuudha. Gama biraatiin immoo ogeessituma yaalan illee maaliif namni yeroo tokko xiinsammuudhuma miidhamuu danda'a waan ta'eef yoo adda baasne psychologically stable ta'e hojii idilee isaa hojjechuu hin danda'a jechuudha. Yoo garuu wal faana deema ta'e shakkiin still hin dhabamu jechuudha. Dhugumas immoo haalli sakatta'iinsa keenya akka biyyoota gurguddatanii sadarkaa sanarra gaheera jechuu hin dandeenyu. Kan miliqee galu jiraachuun mala jechuudha. Still nuti waliin deemsisuu keenya ilaalla malee shakkamaan tokko yookiin immoo namni vaayirasii kana qabee jiru tokko yoo miliqee seene mana sana guutuu faala jechuudha. Yeroo sana gara cufuutti deemta jechuudha. Lookdaawun goota hospitaala jechuudha. So kanaafi amma danda'ametti separate treatment centerii qophaa'ee fi bakkuma kaanitti isaan gurguddoon isaan specialized ta'an hospitaalonni yaalii idileetiif otoo gadhiifamanii more successful ta'an jedhee yaada. Maaliif du'a mallee sin hambisna lammata immoo qisaasama dinagdee qisaasama maallaqaallee hin hambisna jedhee yaada. Kanaaf gaaffiin hawaasni darbee kaasu kun sirriidhuma. Garuu immoo calqabarratti namnumti itti dhimmee fudhatu yookiin immoo dhibbaan dhibbatti amanee fudhatus rakkisaa ta'uu danda'uuf akkasumas immoo akka alternatiivitti yookiin immoo biyyi keenya balaa tasaa kanaaf baay'ee qophii guddaa ijaan qabneef yoo kun dhufe kana eessatti maneej godha isa jedhu sana ijaan qabneef tasajaa ta'eef waanuma qabnuun itti deemna isa jedhuuni I think sunis sirriidha. Garuu amma garuu haalli mimmijateera hin beekna quma qabna waan ta'eef so isa kan somehow divert goone warra existing essential service akka itti fufan goone isa kan adda baasnee otoo itti deemne more successful taana jedheetan yaada akka biyyaattis akka naannoottis. Thank you. Baay'ee galatoomi Dr. Guddatan wantoota waan essential yookaan isa barbaachisoo jedhaman tajaajila barbaachisoo jedhan duubatti hambisan sadii kaasaniiranii sadiin keessaa immoo maal irratti cirneetiin hojjenne isaan sana gufuu ta'an saniin abamsiisuu dandeenya kan jedhu irratti kan kaasan inumaayyuu aangawoonnis dhimma yookaan taaksii foorisiin dhimma koronaa irratti hordofaa waan kana sirriitti addaan baaseetiin gorsa kana fudhateetiin hojii isaa sirriitti akka irratti hojjetus abdiin qabna caalattis nutis dhiibnee akka itti deemnu sababiinis namni mirga tajaajilamuu qaba mirga ittiin wal'aansa argatee irra dhukkuba tokkorraa fayyuu qaba waan ta'eef kanaafuu tajaajilli bakki idilee itti kennamu itti fufiinsa qabaachuu akka qabuu fi bakki dhukkuba koronaa itti wal'aanamu immoo addatti qophaa'uu akka qabuudha kan nutti himanii galatooma saniin jenne mee waa'ee dhukkuba koronaadhaa fi seenterii ittiin tajaajilli addaa dhukkuba koronaatiif yookaan dhukkubsattoota koronaatiif kennamu eebbisiisaa turtanii qopheessaa turtanii Dr. Boonsoon fa'a mee dhimma kanarratti mee yaada tokko nu kaastee gabaabsiteetiin achiin booda mee osoo maali kan jedhu boodatti deebina. Galatoomi akkuma beekamu weerarri koronaa erga biyya keenyatti labsame eegalee tokko wanni ture maali qophaa'insi barbaachisaa kan jedhu. Qophaa'insi kun Dr. Guddatan kaasee jira. Yoo xiqqaate bakka sadiin tokkotti meejarli hojjetamuu qabaata kan jedhu tokko jalqaba mootummaan qophaa'uu qabaata biyya baraaruudhaaf hooggansi qophaa'uu qabaata ture. Lammaffaa immoo institutions dhaabbileen qophaa'uu qabaatan ture. Sadaffaa immoo hawaasni qophaa'insa agarsiisuu qabaata. So wantoonni kunniin yoo godhame immoo maaltu ture tokko sagantaan keenya akka ogeessaatitti illee ta'ee karaa waldaaleetiin akka nama dhuunfaatetti bakka dhaabbilee garaagaraan yuunivarsiitiilee garaagaraa wajjin hospitaala isaanii hospitaala Amboo dabalatee Amboo yuunivarsiitii dabalatee kallattimaan dursarraa eegallee wajjin haasa'aa ture jechuudha Dr. Guddataa fa'a wajjin. Wanni nu goone maali jalqaba yoo danda'ame dhibee kana ittisu. Kanaaf maal goona inni jalqaba marsaa jalqaba kana uummata keenya dhaqqabsiisu. Kana ka godhu immoo maal gad bu'amee tuza qabalee level deemnee hawaasa keenya barsiisuun qabaannaa kontaa yoo danda'ame face to face namoota mara argachuun hin dandeettu. Haa ta'u garuu gara gandooliitti gasiqanee aanaa keessa deddeemamee akka barnoonni kun kennamu. Barnoon kun immoo organized ta'ee akka kennamu.
Kanaaf immoo potentially warra barnoota walirraa hin cinne kennuu danda'an kanitti fayyadamuu qabaanna jennee yuunivarsiitiilee fayyadamne jechuudha. Akka Oromiyaatti yuunivarsiitiileen keenya marti isaanii koominiitii irratti sirriitti hojjetanii jiran. Honestly. Pioneer keessattuu amma hojiin yuunivarsiitii Arsiitii fi yuunivarsiitii Amboo kun baay'ee significant jechuun ni danda'ama. Dhimma ofii sagantaa baafatanii gaafa barattoota idilee barnoonni akka dhaabbatu jedhame irraa eegalee ustaafii fi fudhatiin gabbaan kun qofti gahaa dhibeen kun dhufee jira erga biyya keenyatti dhibeen kun argame eegalee yoo kaan ofirraa dhoorgine akka tasaa dhibeeleen kunniin yoo kan mul'atan ta'e maal goona kan jedhu immoo sagantaa lammaffaa ture. Kanaaf dhaabbilee itti bakka giddugala yaalaa seenterii tiriitmentii COVID-19 kana banuu ture. Kana keessatti illee qooda baay'ee fudhataa ture. Wanni godhame tokko waan amma Dooktar Guddataattillee Dooktar Jamaatillee ogeessa waan taateef kaaftan sun gaafii kenna ture. Gaafiin kenna ka ture maali? Yoo seentariiwwan tiriitmentii kana yoo filannu akkam godhuu qabaannaadha. Bakka silaa koominiitiin keenya baay'ee fakkeenyaaf amma Arsii yoo fudhatte hospitaalli riifaraalii tokko jira. Hospitaala Arsii yuunivarsiitii Arsii san qofaa jechuudha. Jalqaba yoo odoo kana lokkoon isa kana treatment centeriif odoo baanne uummanni Arsii miliyoona 7 ol jedhamee tilmaamu sun eessatti yaalama? Bakka itti yaalamu qabu jechuudha. So kana gochuuf maal godhuu qaban yoo xiqqaate giddugala naannoo saniitiif accessible ka ta'e treatment center accessible ta'e akkasumas xiqqoo sarviisii isaatiin hawaasa muraasaaf qofa odoo irraallee dhaabne hawaasa muraasaaf qofa tajaajiluu ka danda'u san gara biraatti shiftii gochuuf kan nu rakkifne san goone ka baay'ee tajaajila kenna essential servicing gurguddaan biyya keessa itti kennaman immoo banaa haa goonu ka jedhu san fokas goone haaluma san itti deemamaa ture. Qophaa'insi jiru gara treatment center homaan jiru bareeda jedhu. Yaa akka biyyaatitti rakkooleen jiran jira. Suni rakkoo biyyaati jedhee amana. Ka garuu ka amma wanni yeroo amma kana wanni adda isa godhu like I can say it treatment center jira marayu haga ministeera fayyaa biyyattiitii kaasanii quba qaban deemanii falaalan akka duraaniiti miti. They're not just there akka ofiisii ta'anii wanni haasamu sun hin jiru jechuudha. Kanarratti immoo wanni guddaan jiru xiyyeeffannaan kun yoo jiru namoonni marti maaltu ture yoo fakkeenyaaf baay'ee xiyyeeffannaan waan tokko banamaa deemu namuu gara sitti yaada ofii wanni jedhee tension ka ta'an illee jiran dhaabbileen tajaajilaa fi oolan baay'een isaanii hojii idilee isaaniitiin irraa gargar bahanii yeroo itti ofirraanfatan illee jiran. Kanarratti deebi'anii illee sirriitti hojjetamuu barbaachisaa. Haga ammaatitti Oromiyaa keessatti gahaa miti. I hope gahaa miti. Garuu seentariiwwan amma banne haga 11 fi diagnostic seentariin kun bakkitti wanni kun mirkanaa'u ammaa fi wanni hin jiru bareeda. Sosochiin jiru dhugaatti abdii namaa kenna. Itti aansuun garuu kana qofaa miti amma fakkeenyaaf akka kaleessaa san bakka tokkotti lakkoofsa hagas baay'atu. Osoo naannoo wayii bahee hospitaalonni keenya akka treatment centeriif qophaa'an siree kan qabne fa'a baay'ee jiran. Siree muraasa xiqqaa qofa ka qabu. Kana qofaa miti sarviisiin ogeeyyii kanaaf ati kennitu baay'ee gad bu'aa bakka ta'e jira. Bakka akkanaa kanatti otoo lakkoofsa haganaa kun dabalee namoota kudhanii ol tajaajiluu dandeenya. Tajaajila kana walitti fufsiifnee kennuu dandeenya ka jedhullee gaafii waan ta'eef kana sirriitti waan guyyaa tokko hojjetamu hin qabnu kontiinesilii hojjechuu qabanna. Hayyee inuma yeroo golobnu osoo namni 1,000 Itoophiyaa keessatti siree barbaada ta'e gaaf sana dhukkuba koronaa irratti haasa'uun dhabee du'aatii lakkaa'utti deebinaa kan jedhan sodaa irraa namoonni kakkaasan jiru. Yeroo sodaa irraa waan kana kaasan tilmaamanii ogummaa irraa ka'anii akka tilmaamanidha. Hawaasnis kan hubachuu qabu. Egaa hordoftoota keenya waa'ee dhukkuba koronaatii fi tajaajila idilee wal'aansaa dhibeewwan miiltoodhaaf kennaman yookaan dhukkuba qancaraadhaaf kennaman irratti dhukkuba kanneen akkamiin qabuu qabna yookaan dhukkuba koronaattis ta'e dhukkuboota biroo akkamiin qabuu qabna kan jedhu irratti kan mariisaatiin jiru jechuudha. Dhimma kanarratti as dhufaniitiin yaadaaf gaafii akkasumas gorsa kan nuuf kennaa jiran Dr. Boonsoo Budeet speeshaalistii wal'aansa fayyaa maatiiti akkasumas Dr. Guddataa Imaanaati speeshaalistii wal'aansa dhibee keessoo fi akkasumas hoogganaa olaanaa Yuunivarsiitii Ambooti iddoo kanatti kan argamanii jechuudha. Mee Dr. Guddatatti deebi'a. Asiin dura waa kaafnee ture.
tilmaamni nuti kaafnes akkaataa dabalaaruun dhugama waan shakkii qabuu biti kan jedhamus jira. Hawaasni immoo miti akkamitti torbaanuma tokko keessatti nama 20-30 jedhamaa ture irraa 3 jedhamaa ture irraa dhibbaaf akkas ka'e kun dhimma siyaasaatiin wal qabutti jira. Ogummaa keessaa baasanii dhimma kanarratti siyaasa tokko keetanii osoo qorannoon kun hoo maal ta'eeti caalatti qorachuu dandeenya. Warra shakkaman qofa qorachuudhaarraa udoo hawaasatti gabbuunee qorannoo taasifneeti kan jedhanii ogeessonni kaasan jira. Dhimma lamaan kanneen kaastanii osoo yaadatti kennitanii otoo maal ta'e kan jedhu irratti furmaata keettanii. Ayyee sirriidha. Haala kanaan yoo callisamee ilaalame yookiin haaluma amma jiruun yoo itti fufame kun vaayirasichi hawaasa keessa galee biyyattii gara hin taanetti oofuu mala. Kanaaf maal gochuu qabna inni jedhu gaaffii sirriidha jechuudha. Inni guddaan jalqaba hawaasti keenya hubannoo qulqullaa'aa yookiin yaada qulqullaa'aa qaama mootummaa irraa akka fudhachuu qabu, ogeessota fayyaa irraa akka fudhachuu qabu, ogeessota fayyaa yaada kennuudhaaf yookiin informationii kennuudhaaf eeyyamame irraa fudhachuu akka qaban irraa inni gara furmaataatti yoo dhufne wanti nama jajjabeessu jira yeroo ammaa kana mootummaan humtis turuyyuu malee amma sadarkaadhaan gara kallattii sirriitti dhufaa jira jechuudha. Kan humti nuti beeknu mootummaan daran hojjechaa kan jiru haala ittiin qorannoo kana babal'isuudhaan hawaasa keessaa vaayirasiin kun yoo bal'inaan jiraate itti adda baasanii yaalii kennan irratti garmalee hojjechaa jira. Kana quba qabna jechuudha. Kanumarraa ka'uudhaan kees definishinii isaanii fooyyessaniiru jechuudha. Ministeerri fayyaa biyyattii jijjiireera jechuudha. Kun wanta nama gammachiisudha. Kanaaf inni kun immoo qorannoodhaaf kees definishiniin inni dura tuttuqii yookiin imala biyyoota dhukkubni kun itti bal'inaan argame jedhu sun dabalataan akka namni biyyattii keessa jiru kamuu mallattoo vaayirasii kana fakkeenyaaf ho'a qaamaa ta'uu danda'a, ho'a qaamaa fi qufaa ta'uu danda'a, yookiin immoo xiffachiisuu ta'uu danda'a, hafuura kutuu ta'uu danda'a. Kanneen biroollee tasa dadhabbina sombaa dhukkubsatoonni develop godhan yoo jiraatan illee isaan illee akka qorataman jedhee jira jechuudha. Dursee garuu bakka high risk jedhan immoo haaluma hojii isaaniirraan haaluma jireenya isaaniirraan qorataa turaniiru jechuudha. Akka godinaatti bakka murtaa irraa qorannoo fudhataniiru. Sanumarraa ka'uudhaan keeziiwwan argaman jiru jechuudha. Fakkeenyaaf keeziiwwan akkuma godina keenyaatti argaman yoo ilaalle baay'een isaanii mallattoo warra qaban odoo hin ta'in akka active surveillance'itti warra hojjetamee fi kaan Paawuloositti kaan regional laabii muummee naqamtee jiru kan Oromiyaa akkasumas immoo yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti kan jiru irratti kan hojjetameefidha jechuudha. Inni kun haalaan jajjabaatee itti fufuutu irra jiraata. Kana gochuudhaaf maalinni ammayyuu tokko yuunivarsiitonni biyyattii keessa jiran risoorsii guddaa qabu. Risoorsuma qaban risoorsiin kun koronaaf haa kennamuufii baatu malee yookiin haa karoorfamuu baatu malee yeroo ammaa kanatti immoo dhukkubni yookiin balaan kanaa ol hin jiru waan ta'eef deeggarsa isaaniitiin biiroon eegumsa fayyaa kan naannolees ta'ee kan biyyattiis yuunivarsiitota engage gochuudhaan haala ittiin teestiin kun available ta'u haala teessumaa fi haala teessuma uummataa fi haala bal'ina uummataa kan wal madaale taa'uu qaba jechuudha. Inni kun yoo ta'e zen sana booda maaltu ta'a? Active surveillance inni kun bal'inaan hojjetamuu qaba jechuudha. Active surveillance sakatta'iinsi ho'a qaamaa fi akkasumas immoo mallattoolee checklistiidhaan manaa manatti deemamee genuinely
isuma dhugaa yoo hojjetame dafnee dhukkubni kun akka tilmaamame odoon gahin control gochuu hin dandeenye jechuudha. So amma maa inni prevent gochuu odoon ta'in kan hojjechuu qabnu maa inni containment dha jechuudha. Control gochuutu nurra jiraata jechuudha. So uummanni bal'aan otoo dhukkuba kanaan hin qabamin, uummanni bal'aan dinagdeen isaa osoo hin miidhamin, sooxiin sammuudhaan illee odoo hin miidhamin akka jiru idilee itti fufu gochuudhaaf kuni baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaafi inni calqabaa laaboraatooriin aveel akka ta'u kun dedikeeshinii itti gaafatamtoota fayyaa biiroo fayyaa biyyattii ministeera fayyaa dabalatee biiroo fayyaa naannolee kan gaafatuu fi akkasumas immoo taaksi foorsii godinootaa kan gaafatudha jechuudha. So isaan kun sadan waliin ta'uudhaan qaamolee hirmaachisuu qaban qaamoleen tola ooltummaa danuun jiraachuu danda'u, dhaabbileen dhuunfaa jiraachuu danda'u. So isaan kana hirmaachisuudhaan haala ittiin laaboraatooriin godina godina qofa osoo hin ta'in haala barbaachisaa ta'een qabatamaa ta'een haala taaksi foorsiin adda baaseen akka dhiyaatu gochuudha. Inni lammataa immoo sakatta'insa active surveillancein hojjechuu hin qabaata jechuudha. So sakatta'insa mallattoo fi akkasumas ho'a qaamaa infrared thermometriidhaan godhamu irratti hundaa'uudhaan immoo namoota kamtu qoratamuu qaba isa jedhu inni kun inni lammata jechuudha. Inni sadaffaan kan godhamuu qabu maa inni namni dhaabbilee fayyaa dhufe kamuu akkan amanutti namni dhaabbilee fayyaa dhufe kamuu akka qoratamu dhukkuba garaagaraatiin hin dhufa hawaasa keessaa. So namoonni kun qoratamuu qabu jechuudha. Kanaaf isaan kanas yoo goone zen haaluma salphaatiin namoota dhukkuboota kan qaban adda baasne isaan hin qabne immoo gara hojii idilee isaaniitti akka bobba'an goone dhukkuba kana to'achuu hin dandeenya. So dhiibbaa dinagdee irratti qabu, dhiibbaa fayyaa irratti qabu, dhiibbaa xiinsammuu irratti qabu hir'isuu hin dandeenye jechuudha. So isa kana gochuun furmaata waaraa hin fida jechuudha. Dabalataan kanneen immoo gochuu qabnuun hin jiraata yookiin boodatti dhufuu hin danda'a Dr. Boonsoon itti dabale. Garuu isaan kun bu'uura jedheetanii yaada jechuudha. Testii aveel gochuu. Hayyee egaa hordoftoota keenya dhukkubni koronaa nu wajjin jira, nu keessa jira. Akkasumas nurraa nama birootitti daddarbuutu jira. Kanaafuu dhukkuba koronaa sirriitti of eeggannoodhaan akkaataa ogeessi jedhuun sirriitti itti fayyadamuu qabna. Mee dhaamsa dhumarratti maal gochuun qabnaa kan jedhu irraa sa'aatii waan hin qabneef. Galatoome Dr. Guddataan kaasanii jiran waa baay'ee dubbatee jira. Itti dabalumaaf hubannuuf akka toluuf. Amma yeroon amma kun yeroo baay'ee critical ka ta'e gara maraanuu COVIDifis critical jenna. Waan biraatiif illee critical. Waan mamaraa fudhatte fakkeenyaaf qabeen biyyattii kanaan murtaa'aa rakkoolee amma jiru kana safar waan goonu kana irratti hundaa'a. Jiraachuun keenya kana irratti hundaa'a. Fayyaan hawaasaa akka gara biraa kana irratti hundaa'a. Guddinni gara biraa kabarnoota sosochiin hawaasummaa fi jireenya hawaasummaa kamiyyuu waan amma goonu kana irratti hundaa'a jechuudha. Wanni jiru maali? Tokko ispiriitii waliin wantoota geggeessuu kun wantoota waliin galma geessuu kun dhufuu qabaata jedhee amana. Akka biyyaatittis akka naannoo keenyaattis illee maal jechuu barbaade? Waan amma isin jettan sanirraa ka'a. Dhibeen kun nu keessa jira, nu wajjin jira dhugalle. Hin jira koronaan dhugamaa jechuudha. Waan kana erga beenne booda wantoota tokko xiqqoo amma duratti lakkoofsa kaaftee gaafa tokko sadii ta'ee gaafa kaan dhibbamaa ta'e waan kuni waan politicize godhamuu fa'aa waan akkasii jedhanii yeroo sodaatamu waan akkasii dubatti illee shakkiiwwan illee haasamullee jedhu no sun kanaa miti dhugaa jira. Tokko sadarkaan nuti ittiin dhibee kana iskiriin godhaa teesti godhaa jiru gadi bu'aa ta'uu isaa agarsiisa malee. Kanaa ol malee kanaa gadi iyyuu ta'uu kanaa gadaan mide sakatta'iinsi keenya xiqqaa ta'uu irraa kaka'e malee kanaa ol ta'a jechuudha. Kanaaf maal jiru amma waan kana dhiifne wanni itti deemaa jiru kana maal godhuu qabaannaadha. Fakkeenya fudhannee Ethiopian Public Institute fi dhaabbanni idil addunyaa biyya keenyaaf tilmaamni jiru ji'a kana keessa ji'a amma keessa jiru kanaa fi ji'a itti aanu juun kana keessa jira piik isaa gahee achi booda yoo kan xiqqaataa deemu malee gadi hin xiqqaatu jechuudha. Akka yoo teesti gochuu dhiifne malee yoo sakatta'uu dhiifne malee yoo hin jiru jennee akkasitti ufsofnee cal'ifne malee dhibeen ni jira jechuudha.
waan kanaaf kana beekuun dirqamata. Kabiraamma biyyi kun kawliiniiti natti fakkaata. Qabeenyi illee kawliiniiti wanni martinuu kawliiniiti. Bakka tokko tokkotti laagiitu jira fakkeenyaaf amma dhaabbilee keenya ka qabnu hawaasni keenya yeroo kanatti wanni qabu waan naannoo sanitti of qabu san qofaan fayyadameetiin waan kana of baraaruu danda'a waan biraa wanni adda alaa fidu hin jiru jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti yuunivarsiitiileen keenya yeroo kana jechuudha qorannaaleen kan uummata keenya ka gargaaran yaalaan uummata keenya ka gargaaran barsiisuun uummata keenya ka gargaaran baraaruu irratti yeroo kana ka gargaaran. Dhaabbanni waan kana amma kana hojjanne uummata booda rakkoo irra gahaa jiruuf tajaajilli inni kennu uummatu hin jiru jechuudha. Yoo uummanni kun jiraate innis kan jiraatu. Ka jiraatu. So kanaafuu waan qaban qabeenya qaban beekumsa qaban muuxannoo qaban dandeettii qaban marayyuu itti fayyadamanii uummata keenya baraaruu qabaatan. Kana irratti biyyitti xiqqoo rakkoo jira waan ta'eef waan kana quba. Yuunivarsiitiileen hooggansoonni baay'ee galata galfamuu hedduu jira. Isaan akkuma jiru ta'ee warri kun waan illee kan irratti hirmaachuu qabaatan jedhee amana. Kabraa immoo inni guddaan jiru maali? Dhimmi kun dhimma nama tokkooti miti. Fakkeenyaaf rapid response team yoo jettee bakka garaagaraa jira yoo laalte yeroo tokko tokko bilbila fa'aa kan kaafne jira. Akka amma haala amma labsii yeroo ammaa kana keessatti fakkeenyaaf namni tokko yoo waa eeruu kenne sa'aatii lama keessatti waan san guutumaan guututti tirees gootee sarveelansiin to'achuu fi waan san riippoorti gochuun dirqama sitta. Guyyaa lama guyyaa sadii ka turantu jira. Eeruma kenname san fudhataniitu hojiirra oolchuuf jechuudha. Kun maal agarsiisaa jira? Akkuma tureen hawaasni keenya dhibee kana walii qoodaa jira jechuudha. Namni tokko shakkame taanaan haga gargar bahutti wanni godhamuuf sun godhamuufii qabaata. Kana gootu maal godhaate fayyaa hawaasaa gara maraaniyyuu hojjetaa deemtaa jechuudha. Kabiraa immoo bakka amma fakkeenyaaf dhugaa haasa'uuf bakkitti hojiin kennallee xiqqoo isii gad bu'aa ta'ee jira. Fakkeenyaaf daandilee dhibeen kun karaan dura impoortii waan ta'e alaa nu dhufa jedhaa ture. Daandilee kanneen irratti hojiin nuti hojjenne gad bu'a. Fakkeenyaaf karaa muyyaleetiin seenaa hojjenne sosochiin bakka sanii goone maali? Qorannaa achi jiru maali? Tajaajila kana konteen gochuudhaaf achi jiru maali? Karaa bahaa kanaan maal fakkaata? Garaa biraatti hin fakkaatu. Seenterii kanarratti walitti qabamee jira malee wanni baay'een isaa bakka sanitti ammaan tana erga wantoonni martinuu erga dhufanii booda baay'ee fiffiigaa jira jechuudha. Tole Dr. Boonsoo dubbii afaanissi qawweedha. Dr. Guddataa Imaanaa Ispeeshaalistii Wal'aansa Dhibee Keessoof hoogganaa olaanaa Yuunivarsiitii Ambootti kolleejjii fayyaa hospitaala Ambooti akkasumas Dr. Boonsoo Budee Ispeeshaalistii Wal'aansa Fayyaa Maatiiti Xuqur Ambassaa irraa iddoo kanatti kan affeerre sa'aatiin keenya nurraa gabaabbate silaa hedduu waan kaasnutu jira akkamiin osoo haandil yookaan oduu qabneeti waan kana caalatti gabbuusuu dandeenya. Baatiin dhufu kana akkaataa dhaabbanni fayyaa addunyaa kaasee fi akkasumas Inistituutiin Fayyaa Hawaasaa qorannoo fayyaa hawaasaa kaasee piikii gaa yookaan fiixee gaa jedheera. Fiixeen lakkoofsi gaamu sun meeqa? Akkasumas namoonni meeqa yoo wal'aansa barbaadanii siree barbaadan nuufis rakkina ta'ee yeroo sanatti burjaaja'u manna akkamiin irratti osoo hojjannee ammaa tana irraa qophoofne burjaanjeessa keessaa hafne lubbuu oolchuu irratti hojjanna kan jedhu irratti kaasnaa turre. Haa ta'u yeroon keenya asirratti nu gabaabbateera. Dr. Guddataa yaada siin kennu asuma nagaan naa ool siin jedha. Eshi nagaan naa ool. Fayyaa ta'e. Hayyee fayyaa naataa siin jaaladha. Egaa hordoftoota keenya qophiin keenya har'a kanuma fakkaata qophii birootiin torbaan hanga walitti deebinutti qophiiwwan hafan wajjin oolmaa gaarii fayyaa naataa horaa bulaa.